Asxallaachuu nyaanis wallaahi na jibbisiistu. Yeroon isin arge achumaanan isin bilooka. Kanaafin isin arrabsee isin bilooka. በጣም ነው የምታስጠሉኝ። Warabbal ka'aba malee koo na arrabsitanii dhiistanii adda koo irratti hin barreeffamu. Anaan adadan jaarsa kan koo ammadhee buluun furdadheen ka'an irribarraa. Wanti isin dhuftanii asirratti afaan bantanii jennaanan koomentii keessan arguuf hin jiru. Sila taasxalluun nu akkas na gootu la na jibbisiistu. Sanaa hidheetan hudduu keessanitti muka cabsee jechuudha. Bilookiidhaan sin geggeessaa jira. Kanaafani. Kanaaf malee sila callisee sinniisuu nan danda'a beektaa? Barreessitanii dhiistanii koomentii keessan laaluu dhiiseetan sin medheetanii jireenya kan koo jiraachuu nan danda'a. Dhufee fataa jedhee ofirraa deemuu nan danda'a. Waan isin jibbuu fi በጣም ነው የምታስጠሉኝ። ወላ ላዚም maaliif hin jaalladhu gowwaa faaraa በህይወቴ kalqaanuma kootiin jechuudha. Ergumaan dhaladhe faaraadhaaf gowwaa hin jaalladhu. Gowwaa akka waraqataa waa qabee hin gaa tokko guutuu afaan banu jedhaa ooluu fi faaraa aloojjiru. Bakka tokko tokko naqaa jedha ofumaan meemee giddiidhumaan of naqaasisuu barbaada. Giddiidhumaan araadaaf gochuu barbaadame yaalame araadaa lama hommokkiru በቃ አራዳ ማለት አንዳንዴ በቃ ዋ ilaalee dhiisaa ዞር ብሎ አያይም። አቦ ይመችሽ jedhee dhiisa በቃ እኛ ምን አገባን? Nun jiraachisnu, nu daaran baasnu, nu nyaachisnu, nu kiraa manarraan kaffallu. Maalibboo አቦ ይመቻት jettanii dhiistu አራዳ ከሆናችሁ ማለት ነው። Yoommoo gowwaa ta'uu dhiistanii qaruuxee taatanoo indee kun ikkoo jireenya dhuunfaa namaati. Jireenyi dhuunfaa namaa immoo poolitikaa miti. Akka poolitikaa keessa galamee abbaan barbaade borcee ekeleen makiinaa kursiirra ba'u ekeleen immoo abu karaa cufaa maal ta'a jedhamee waan barbaadamee haasa'amu poolitikaa miti, jireenya dhuunfaati kun. Kan na bulfatu reedii, kan wajjin jiraatu ana, kan itti eerume ana, even maatii koon galchu. Mee maalumatu sin ga'e jennaan gowwaa faaraa taatu. Yaa gowwaa, yaa faaraa. If baraa, naqaa balu, if barbaadaa. በጣም በጣም if dagattanii jirtu. Jireenya keessan barbaadaa, jaarsa soqadhaa, du'aa kadhaa. Warri umriin keessan sanitti deeme immoo masgiida seenaati jechuudha. Yaa Rabbi jedhaa jaarsa naa buusii. Yaa Rabbi ilmoo malee nan hambisiin jedhaati du'aa kadhaa. Warri jaarsa hin qabne immoo deemaati yaa Rabbi jaarsa nuu kenni jedhaa, lammaffaa argattanii sadaffaa heerumaa hin didina. Wallaa laaziim heerumaa, yaa Rabbi jaarsa nuu kenni, yaa Rabbi jaarsa nuu kenni jedhaati du'aa kadhaa, masgiida galaati yookiin immoo yeroo hunda yeroo fixxanii hojii fixxanii bilbila harkaan qabanii koomentii jireenya nama dhuunfaa keessa seentanii koomentii barreessitanii nama arrabsuu dhiisaati. Sa'aatii firii qabda nuti rakaateen sagadaati yaa Rabbi allaa jaarsa naa kenni, yaa Rabbi lammaffaallee taatu, sadaffaallee taatu, afuraffaallee maan ta'in, yaa Rabbi ilmootu hin dhalin hafuu koorra yaa Rabbi naa kenni jedhaati karadhaa du'aayi. Isas ni wayyaa. Yoo immoo jaarsa qaba osoo isin anaa wajjin yeroo keessan asitti gubdanuu ana biratti osoo isin yeroo keessan gubdanuu, osoo yeroo qabdan hunda tirfii sa'aatii keessan ana bira dhuftanii komentii badaa barreessitan jechuudha, jaarsi isin dagataa jira. Deemaa tsadaa tsadaa of bira shaaworii. Ati waggaa tokko guutuu, waggaa tokko guutuu Jismii keessan of qaqqaba. Jismii keessan qaqqaba. Qulqullina keessan eegaa, qulqullina mana keessanii eegaa. Akkasitti if qaqqabaa yeroo tirfii qabdanutti malee yeroo tirfii qaba jettanii dhuftanii siidunaa arrabsaa ooltanii booddee gaafa jaarsi keessan isin ari'ee kan biraa deeme isin irratti fuudhe, jaarsi kun irratti fuudhe, ekileen irraa fudhatte, na jalaa hatte, hin jaanjessite, marfeedhaan dirte, dhiisaa waan akkasii. Isin ikkoo kaleessaan maalin arge seetan? Osoo miidiyaa kana akkana bilbila oola xa'aa deemu, akkasuma tiktookii banadhee dhumatu akkana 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 godhaa deemu, maalan argaa? Marfeedhaanii jawaariin waraanu. Waggaa tokko guutuu hin gaa bakka dhiisa koomentiidha nama hin jeeqnaati. Maal sin jedhama? Wallahi laazim dhugaa kun. Wallahi dhiisa bakka yoo gizee tirfii qabaattanii, yoo gizee tirfii qabaattaniidhaaf callistanii dhuftanii na arrabsaa jiraattanii, gizee tirfii keessan sanatti fayyadamaa, of qaqqabaa, urgaa'aa, bareedaa. Jaarsa keessaniif yoo jaarsa qabaattan yoo jaarsa hin qabaanne Buloksan. ቆሻሻ ነው ከተማ ብሎ an Arsii tuqaan jiru shaqaalaatti muddaara malee. ወይኔ ተሜ ብሎክ ሲጎዳኔ Eh? Maal jettee iftu? nama haroo muudetira kennitee isin fixaa jirti bar. Eh, sorry, sorry, sorry tame. Kunoo waan jalaa si baaseera. Haadha namaan arrabsinii. Oromiyaa mee as kootu si ilaalla kattamee block goote sun. Baga fudhattee wallaa sin jaalladha. Garuu harmallaan maqaa Arsiin nyaatte. Ee wallaahi. Warra kunoola kan akka sabboontuu kanatiyyuu nama arrabsiiste jechuudha. Sabboontuu nama malaa jechuudha. Ajaansii jedhan jaarsisii jechuudha. Isii jibbee biraa deeme jechuun na ga'e. Galatoo miliina. Komentii dubbisuu dhiisi. Abadan komentiin tokko shollaktee na jalan darbitu. Tokkittiin miliqxee. Komentiin tokko na jala. Oromiyaa as ergimee katamee block godhe saniin laallaa deemnu akka ta'e. Akka banaati deeme ዘመድ የለሽም አራት ለዜሮ ተቀጠቀጥሽ በቃሽ። No, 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 no. እንዴ አምስት ሙላ አበደን አበዳ wiinii kana fuuteen baatu እንዴ shame የለም እንዴ ሮዛ Arsii kan jette jechuudha deemi iddoo harree seeni ቆሻሻ. ሮዛ አርሲን ሮዛ አርሲን block goote. Ana maan na galchee ani Roozaa ሆነች ከዲጃ Faaxumaa ani nan galchu ani tokkoon see jechuudha maqaa hin taane moggaafatee dhufte. ሮዛ ta'onnee ልብ ቅርጽ lama qabdoyti. Dhiis adaraa waaqaa dhiis adaraa waaqaa dhiis san bannaati. Afaanii fudduusii walitti qollafachuu qabdi turte. Bakka hin blockin nama mana kiyya jala jiru. Hin blockinii? Hin blockin. No, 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 no. Annan blockaa achi dhufanii si biratti hafuura baafatan. Asitti hafuura baafatan hin blockin ayyee warra asii kana bannaati shummanni rakkate. Eh? Tap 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 godhaa ka warra as jirtan kun akka adamnoo feetan bannaataachuun. Si bira yeroo asii an blockee si bira dhufuumi bilbila reediitiin immoo achiin jira. Achiis fuudheen blockiidhaan geggeessa. Reedii irraa fuudha mureetan irraa fuudha reediyaan sababa keetiin. No, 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 hin fuudhin wallaahi. Wallaahi hin fuudhin. Reedii reedii irraa mureetan tame reedii irraa mureetan kaasi. No, hin danda'u tameen kaasu garuu immoo irraa hin kaasinati. Irraa kaasa irraa kaasa irraa kaasa blockiin fixe maa uummata na jalaa bannaati. Nama dhibbaaf silaa nama dhibbaaf uumamas jala jira bar silaa bannaati nama meeqa block goote fixe kunoo. Mee nama meeqa block ta'e seeta ammayyuu. Mee nama meeqa block ta'e seeta. Laa ilaaha illallah. Anchi? Wallaahi jii poweritti hin kennin. Inni immoo warra na arrabsu intini blockii jala baasuufi. No, isaan kennaaf immoo osoo na gaafate wallah. Ilma biraa darbarne. Haqa amma akkamitti hin kenniniif iyyuu isaan. Nagasina masingeetti bareedduu koo waliin si'a bulchuu dantaa gowwaa dhiisii. Kan barama warri akkaawwantii asii laali nagaraa waaqaa bannaatish bannaatish achi laalish mana kee laali. Laa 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 laa. Namittii maraatuu kan jettu Samiiraas deeme asii. Haala bayyasuus ta'u mana namaa keessatti gulbate gulbateedhaan akkana gochuun gaariidha garuu. Wiinii kan kee balleeffadhee tan jechuudha deema malee abadan wiinii kanaan hin baatu. Gurree wiinii kan kee balleeffadheera. Eenyu si eenyu si eenyu si kennamu. Giftara kooti xambaaqii. Wadagadhe jedheen. Is wiiniin hin badu gortame nama eegu jira maas. Sodaatin ishee ati nama wiinii wiinii kana yoo barbaanne wiinii dhibba nama gochuu danda'u. Tameen bohaarti. It's okay Tame, wiiniin hin badu god nama eegu jira wiini asai aizo. Modereetara irraa fuudhetti iftuu arsittii diidaa kan jettu. Maaliif narraa fuudha? Siyyuu akka hin geggeessine of kabaji taa'e. Ara silaa bar nama meeqaan sila jira seetaa gammaa nama dhibbaa Nama shan mamman gaafas. baasee nama shan baasee jedha G-Power. Baasaa ooltee bultaan hin dhiisu bilooku. Ati ati buloo gootaa inni baasa. Ee wallaahi nan bilooka. Waayee anta mana ofii keessa namni abbaa silxaanaan ta'u sila bannaa taachuu. Gimaata. Gabbaan. እንደ ውሻ የውሻ ልጅ እኔ ታዲያ እኔ ዋኔን ሲሶዳ ዱሴቲ asitti dhuftee koomentii barreessitee እንዴ yoo maqaasii qixxilii gaafattee dhufte waan si sodaadhu seete kottu yoo nama taate jechuudha kottu na jalatti barreesse ana likkii kan keessi galcha. Gimaataa. Jala barreessite eessaa si jala barreessa uummanni abboo. Gimaataa miidhaan እስኪ ሰው ትሁንና ትምጣና ትጻፍ እኔ ጋር Maal naaf ibsa maal naaf ibsa. iftuu kan ammaa iftuu ammaa እንዴ መፈራት መሰላት እንዴ beekaa dhiisee bira darbe beektaa ijoolleen arsiisin dhiisan dhiisii naan jette kaddaamaanii jechuudha jireenyi koodiin irkaa badee naanii dhuftee jechuudha asirratti burgaafattu arsii bakka hin buutu. ስለዚህ ማን ነው isiidhaaf jechuudha gimaataamii akka isii anatu gad deebiseenii. Deemtee kiyyaara si ofitti hatu an jaarsa qaba የሰው ሚስት ነኝ እኔ ግማታ waan isii sodaadhu seete moo Afaan uummanni akkanatti waliin xiqqii waliin qabattu kanatu xiqqoo. maal jedhe Itti osoo dhiiste gaariidha. wallaahi hin dhiisu Tameen illee miitiin xaragde uummata laa ilaaha illallah. ee wallaahi likkii galchuu qaba Akkamiin እኮ ግራ ገባኝ። እዚህ የሆነ ሰው ብሎክ ያደርጋል፣ አንዱ አንዱ ሚዩት፣ አንዱ ብሎክ ያደርጋል። ማን ጉራ ጀርቶ ስለ ኦሮሞ አስት በቃ ዊን ሽመለስ ያደለ ሂጂልኝ በእናትሽ። እኔ ቤቴ በስድብ ተጥለቀለቀ ዛሬ። ሂድ silaa qarasitu erga ta'e dhufe An nagaa si gaafadha manni kee nagaa qaba jedhee dhufe kaan. Kottu kottu warri sharmuuxaan abbaa manaa namaa fudhachuu moo kaddaamaa ta'uu wayyaa kan jettu ziinati jechuudha deemiti kiyyaara kan kee ofitti darbii an abbaa manaa namaan fudhanne an nama siingilii jaartii xallaqee qobaa jirutti hin heerume. Ati kaddaamaa qabdaa? Eere baakkish mee wallaahi jedhiiti gimaataam kaddaamaa qabdaa maal asirraa eegdaree deemiti jireenya kan kee jiraadhu kaa kan akka kan keetiiti jechuudha mugaffalii sammuu doomaa jechuudha kan sammuu hin qabne kan jireenya namaa keessa seenee afaan banuu barbaadu jechuudha. Ati kaddaamaa qabda jireenya kan kee jiraataa jirta jaarsa halaalaa qabdaa maal haadha keetii na jalaa eegdaree maal abbaa keetii na jalaa eegdaree kan dhufte jechuudha asitti afaan bantu. ምን አባሽ ጠብቂያለሽ ታዲያ ከኔ ስር ግማታም deemi hudduu kan kee dhiqadhu wasaka ajaa jechuudha akka jaarsi kan kee si gatee hin deemne isarratti dalagi kaddaamaa kan kee ta'us dhiqsiifadhu ximb maal haadha keenya jalaa eeddare wallaa laasiin indee nama ittiin dhiisanu bar akka jireenya isaa jiraatu Jireenya ofii jiraataa jiroo mee maa dhufanii asitti banu afaan banu ree osoo jireenya qabaatanii dhugumatti osoo jireenya qabaatanii jireenya ofii jiraataa jiraatanii wallaahi laaziim jireenya namaa keessa seenan garuu jireenya hin qabanu na amanaa na amanaa na amanaa warri nama arrabsan na amanaa jireenya hin qabanu namni jireenya qabu jireenya dhuunfaa namaa keessa seenee baxabbaxuu hin danda'u. Ila jireenya qabuumi jireenya jaraa jiraataa jiruumi Kanas jireenya akkuma jireenya kootiiti jedhaniyyuu bakka hojiin isaa baasu jedhanii nama dhiisu. Garuu na amana jireenya hin qaban. Tokkoon jireenyi koodii gaafatee tapha isaa caanii garatti burgaafatan dhabanii jechuudha hudhamanii as gahanii jiruumi. Yeroodhuma si arganii dhufanii komentiin taane bakka afaan jaraatiin hin jedhu. Maali boo gowwaan gowwaan jechuudha sammuu hin qabne kan yoomiyyuu hin qaroomne kan barumsa hin qabne kan qabeenya illee hin qabne jechuudha. Kan inshaallah rabbiin yoomiyyuu achi isin hin baasini malee. Osoo jechuudha nama taatanii jireenya namaa keessa seentanii waan afaan bantanuuf hin qabdan waggaa tokko guutuu akka gowwaa. Maan baranne? Hin baranne maafii timirti? Wii awus billaa min shixaa rajiim. Maalibboo? Maal bannaataachuu yookiin baradhaa yookiin baqqaa naqaa naqaa jedhaa baqqaa askii idmee lik faaraa, idmee lik gowwaa, idmee lik hoolaa. Ani dabbiraachuum indee? Maraal tokko tokko bakka araadaadhuma of fakkeessuudhaaf baradhaa bakka araadaa isoo hiyootis ta'e gabaam. Namni hullee faaraa mittoon immoo rakaateerii keessan sagadaate jechuudha. Yaa Rabbi jaarsa naa kenni. Yaa Rabbi jaarsa naa kenni. Yaa Rabbi lammaffaallee, yaa Rabbi sadaffaallee, afuraffaallee taatu. Yaa Rabbi ilmoo malee na hambisiin, jaarsa malee na hambisiin jedhaatu du'a kadhaa. Dubartii qofa si arrabsamiin? Dubartii qofa si arrabsamiin? Lakkibboo dhiirri nagaa dhiirri na jaallatu hundinuu sinuma dhiirri kookkabii kooti. Wanti duram kookkabee nama. Ani jira. Infuuta. Kun oola kan akka riil jookartu jira la. Innillee jechuudha jaartii dhabe rakkataa jira. Du'aayii kadhaa isinillee si. Taaptaawii godhaa warra mana kee jirtan. Hundi keessan. Wallaa laazim wallaa isa dhugumaan siniin jedhe warabbal kaaba. Yeroo tirfii qabaattanii dhumaaf cal'istanii dhuftanii ana jala dhuftanii komentii badaa hin barreessinaa. Bakka. Oromiyaa amma boodaatti nama bilookin ishii imaan jirti. Imaan nama bilookamuuf dhiisu hin beekti waan ta'eef. Oromiyaa callistee daa jala dhabsiista. Natti aana nuuf. Taaptaapitti muddaa meemee amma kana barreenti ni jenna. Fatihaa kan jettu jechuudha deeme. Udduu harree seenii wasaka udduu ajaa jechuudha. Kan akka keetiiti kani. Ajaa isaarraan kan ka'e jechuudha dhiirri dheessee booda gadi baatee boossu miidiyaa irratti. Wuci kazi gimaata. Thank you. Ice cream naa kennitee galatoomii. Guys, tap godha, tap godha. Dhiisi arrabaa. Hin dhiisu. Arrabsee arrabsee hin bilookaan abadan afaan nagaatii callisee hin bilooku. Yoo modireetara ta'e malee an godhee akka marfeedhaan waraanee jechuudha bilookaan. Akkasiin lammata dhattee nama biraan arrabsine jireenya nama dhuunfaa namaa keessa akkasiin hin seennetti barumsa barsiiseen ari'aanasi. Filaaworii sadii naa kennaa. Mucaan kun jechuudha namoo'ee jennaan na ajjeesaa irkaana baasaa bannaa taatu. Filaaworii sadii naa guutaa filaaworii lama namni biraa. Xiiqiin namoonaan na ajjeesa wallaahi. Guys, filaaworii sadii. Qixaaxa kana dura yoo miti qixaaxe sirriitti. Har'a silaa. Warabbi xiiqiin namoonaan na ajjeesa. Likkii silaa. Guys, ilillii takka. Ilillii takka namni biraa. Guys, ilillii takka tuqa. Shooba gara rabbi si dhabsiise ilillii yaa rabbi Allah nama naa barsiise. Dadhabdan ijoolleen mana keenyaa boonuma dadhabdan. Inuma isinii gamte bakka. Kan barraan taphachuun dhufa barra. Wallahi jaratu intini malee an taphachuun dhufa. An nama rabsuun. Akka gaarii kutaanna akka gaarii kutaanna. Waggaa tokkoon obsee barra. Miliquu nu harkaa. Nu harkaa miliquun hin jiru. Callisee obsee zimmedhee zimmedhee gadi qabee miyuut godhee gadi qabee miyuut godhee. Akkanatti. Guys, double bannaataachuu. Jilmitti duratti mana ispi chaalenjii naan banne amma iskiriim amma naa kenna. Ispi chaalenjii si bira darbe moo ani banamee kee hafe iyyuu na bira. Chaalenjii banuu dhiisteeti amma iskiriim naa kenna. Akkana ni qixaaxuun barbaaddu jechuudha.